Oliif gadiin deemaa dallaa keessan jala hannufeen jira maalumaa yantaloo as bayiko. Yeroo loo'ee dhufu wardiyyaan dhaabbattu hannufeen jira maalumaa yantaloo as bayiko. Namnoo namaan beeku maaloo madaa quba hannufeen jira maalumaa yantaloo as bayiko. An dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayiko. Sabboontu Oromoo jaalallee koo faayaa hamaanii sin argatiin naaf ta'ii nagayaa. Sabboontu Oromoo jaalallee koo faayaa hamaanii sin argatiin naaf ta'ii nagayaa. Anaaf ulaagaan koo ulaagaan jaalala bifaa fi bareedinaa hundumayyuu caala akkaan ishee jaallu kan na godhee keessa Oromummaa isheeti hankanumaan ibsa. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya haa jiraatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya viidiyoo kana maaf isinii dhiisuu hagarraa eegallee jettanii magaalaan icciitii namaa mistira tokko tokko hin baasu jedhee dhiisee jechuudha. Saniifuu jadiid yeroo osoo asin dhufin jechuudha na bilbilee mana tokko naa qabinaan jedhee ture jechuudha. Walumaa galaan manas akkuma argitan jechuudha. Walumaa galaan manallee barbaannee fi manuma keenya kaa'amata lama dura Muktaarii fi namni wayii keessa galuu ture qabeef jechuudha. Walumaa galaan illee mana kanan turre jala ture ni beektanii. Naa gad immoo Muktaartu ture jechuudha. Maarama ta'e tanarraa qabee fi waa hunda jaayiza godhee fi hatta bakka takka takka dhaqnee gurfatannoo illee sarpiraayizii goonannee olii gad deemaa ollee anaaf diraartuun jechuudha. Garuu ammoo guyyaa 2 fi haga 3 takka ammoo funduqa haa ta'an jennee jechuudha. Alaa isaaf kennarra sarpiraayizii xiqqoo takka sarkaa qabnaaf jechuudha walumaa galaanii. Kanaaf ammoo kabajamtoota hordoftoota kiyya ammoo isinitti hin dheeressu ammaaf ammoo gara manaa deemna. Baga rabbiin nagaa waliin nu deebisee jedhaan asuman jadiidiin illee aayilaa kee wajjiini. Kanaaf ammoo isinitti illee hin dheeressu haga gara manaa deemna. Nu faana turaa. Okei, kabajamtoota hordoftoota kiyya akkuma argitan jechuudha mana kana ni beektanii. Mana kana amata 2 dura nutu keessa galaa ture jechuudha. Muktaarii fi Kaamilaa fa'a waliif fuusifne jennee qabnee ranjii goonee maal goonee mucayyoon barumsa fixuu dhiifte. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyyaarraa akkuma dura mata duree isin hime jechuudha. Jadiidii qabee birrii xiyyaanii miti dhugaa feene jechuudha birri isaatiini. Jadiidiif kifaayaa yeroo lammaffaatiif baga rabbiin isin deebise jechuuniif kunoo mana kana qabee jechuudha mallaquma isaatiin na bilbilee naa qabinaan jedha jechuudha. Garuu ammoo daraartuun ammoo kaameraan waraabuu jirti jechuudha. Anaaf daraartuun ammoo bakka wayii dhaqnee mafrasha waan tokko tokko waan silaa bitamu itti bibbinnee sarpiraayizii illee waan addaa godhuu deemna jechuudha. Duraan dursee gurfaadhaan laaltanii. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa ammoo bakkattii kanatti ifa ibsannee isin waraabuu jirra malee lafti halkanii walumaa galaanii. Gurfaan takka tana gurfaa tana dura Kaamila keessa galuu ture jechuudha walumaa galaanii. Kun saalaadha jechuudha. Saala xiqqishuu tana ni beektanii jedhee yaada. Gurfaa ittiin akiraa ta dura Muktaar galuu ture. Mookettiin ammoo durumaayyuu akkanuma keessa dhiisan jechuudha. Namtoota kiyyaa kaarabaan qabnu. Kaarabaan qabnu jechuudha. Ifaan of jala deemaa irraa walumaa galanii gurfaa takka sitaaraa itti jarrabee ilaalee jechuudha gubbama qabbuusee. Waan ifaan qabneef walumaa galanii gurfaan takka tanaa gurfaa takka 2 3 jechuudha walumaa galan gurfaa 3 qabee fi inshaallah waan tokko tokko ammoo waan gana sarpiraayizii goonee inni gurfaan naa qabii naan jedhe jechuudha walumaa galanii inni karaa irraa waan dhufeef walumaa galaan waa hedduu kana walumaa galaan maalla wajjin itti baay'atu mala almuhimman ammoo waan tokko tokko irraa danda'uudhaaf osoo ammoo gurfaa tana hin farrasheen funduqallee guyyaa 2 3 takka alaa isaa bookii irra qabee jechuudha walumaa galaanii meeshaa tokko tokko afnee fi gurfatannoo akka isaa sanis ta dura as keessa turte sanis itti deebisuu baannu jechuudha. Ammaaf ammoo yookaan inni warra fudhatee deebuu deemu waan ta'eef jechuudha isin turu waan ta'eef kanaaf ammoo haja basiita waan ta'eef wanni as inni taa'u. Wanuma basiita wayii ilaallee waan jiddu galeessu waan manallee babbareechisu waan namallee hin tuffachiifnu sarpiraayizii goonu jechuudha. Inshaallah ammoo guyyaa sarpiraayizii goonu haflaa xiqqoo takka godhee fi Kifaayas fidee warras waamee namootas waamee bagalaani namoonni walumaa galan haflaa xiqqoo akkas godhee fi gammachuu xiqqoo tan namoota isii saayibban isii illee dhiiras taatu dhalas taatu jechuudha. Tokko tokko walitti qaqqabee akkuma guyyaa duraa koo nagaa jennee simannisanii jechuudha. Amma immoo sana irra bal'ifnee haflaa xiqqoo takka godhee fi jechuudha. Ofumaa waamee inshaallah akka asitti deebi'anii jarru yeroo hun taa'uudhaaf hin dhufne deemuu dhufee akka inni akka dhaga'ee jechuudha walumaa galaani. Kanaaf immoo hagumas ta'an haadha ijoolleetiif abbaa ijoolleetii abbaa maatiitii ji'a lamallee taatu ji'a tokkollee taatu yoo ture silaa namni kanaaf gammachuudhaan taa'uu qaba jechuudha. Kanaaf immoo kabajamtoota hordoftoota kiyya amma immoo asuma akkuma bahetti mana qabee karaa qabaa hunda jaayiza godhee jira jechuudha. Qulfii fuudhee jira kun qulfiidhaan irra jijjiirtii hundi mataa mataan irra jijjiirtii taalaa qofa harkaa qaba jechuudha. Amma immoo deemee farshaa fi majlisa tokko gurfatannoom xiqqoo takka. Waan akka baxxaannoo taate waan tokko tokko silaafuu algaalimsi wajjinuu walumaa galaan walumatti inshaallah bitee haflaa gisee godhu ammoo inshaallah isinis ni waama jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa inni illee baga rabbiin maatii isaatiitti asiinuu yeroo lammaffaatiif durallee jennee ni jirraa deebisee inshaallah amma booda ammoo inshaallah fuuldurri keessan gammachuudha akka inshaallah amma achis gammachuudhaan itti fuftan jiru teessan akka hortanii dagaagdan karaa hortaniin gaa yoo feetan ammas ijoolleen tan guddifattanii barsiifattanii biyya galtanii jiru baay'ee ganaa umriin keessan xixiqqoodha ammas ammoo akka inshaallah wanni hundi duratti milkii isinii taatu abdii qabaa asumaanii bitti kenna faayaa teennaatis asumaaniin aariin qaama qaa jaarsa kiyya dhoofti mana gatteette. Almuhim isin dheeressa kabajamtoota hordoftoota yaa toora wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa amma immoo eessa deemuu deemaa bakka waa bibbitanii yeroo waa bibbitullee isinumaa waraaba yeroo deebisee haflaa fuudhuufillee isinumaa waraaba kanaaf immoo turtii gaarii salaamu alaikum. Oliif gadiin deemaa dallaa keessan jala an dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo. Yeroo loo'ee dhufu wardiyyaan dhaabbattu an dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo. Namnoo namaan beeku maaloo madaa quba an dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo. An dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo. Oliif gadiin deemaa dallaa keessan jala an dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo. Yeroo loo'ee dhufu wardiyyaan dhaabbattu an dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo. Namnoo namaan beeku maaloo madaa quba an dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo. An dhufeen jira maalumaa yantaloo as bayikoo.